Yoo ta'e isaan bareedduu tana viidiyoo irraa waraabanii, wallaahi billahi, wallaahi isiniif hin kadha, wallaahi jee dhaggeeffadha, wallaahi billaahi dhaggeeffadha. Wallaahi wallaahi jechuun ani na bira laaftuu miti. Nama islaamaati, nama quraanas qaree beeku, nama islaa diin islaamaa irraayis beeku. Wallaahi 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 wallaahi, viidiyoo irraa waraabaniiti taphataanii jiran maayikiidhaan. Qasaman billaahi, wallaahi wabillaahi, dhaggeeffadha. Wallaahi karabbiin na arku, viidiyoo maayikirraa waraabaniiti ijoolleen xixiqqoon taphataanii jirti. Ijoolleen xixiqqoon daa'ima sinni gala. Wallaahi billaahi, ragaan qabaas, dhaggeeffadhu. Sagaleen qabaas, viidiyichaan qabaas, waan hundaan qabaasi. Ijoollee ittiin taphatu jirtuun quba qabaasi. Ijoollee ittiin qoosu jirtuun quba qabaasi. Maayikii gisee jedhan, hay maayikiidha jedhan, laal keeysaan maayikiidha hii jedhan. Ammoo alatti miidiyaa kanarratti jaalalli isii, qilleensa kanarra jaalalli isii waan biraati. Garuu ijoolleetu ittiin taphatu jira. Viidiyoo sii walii dabarsee, suuraa sii walii kaasee walii ergee, suuraa sii ittiin taphatu jiran. Si galee? Nu garuu isiin jabduudhaa bareedduudhaa jennee dhaabanna. Si odoo jala fiiduu si xiqqeessanii wajji si xiqqeessuu teenya abadan. Siifis ni hirrifadhan. Wallaahi billaahi. Jaalibsa. Ayyee Munira. Salaam alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkinin jeeti. Ayyee. Saa ajandaan biraatu guute, sa'aa 24 maayikii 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 min dadhabdaniis maal ofirraa dhiisaa? Namni as baasu as baasu, hogguma as baase san laalla, as bahuuf deemti, as baate as bahuuf deemti, akkana goote, ofirraa dhiisaa. Qaamicoota gee maali faashina qotee maa dubbachaa ooltan? Yoom akkas jedhu? Hin qaanfatte. Yoom as bahuuf deemti jenna? Amma maaltu jirta? Ittiin taphachuu jiran jechuutti jirtu ati. Ijoollee daa'imaatu bar qaama siitiin taphatu jiran siin jee bar. Eeggisuma dhuftee laalla. Ati maali ajanda ati nuu himuu maas barbaachise ree? An siif himu jira. Yoom barbaade walee Naa siin himu. Himutti hin jirtu. Bar naa himutti hin jirtu mee? Oromuma biraa tanaafuu himuu maaliif barbaachise? Yoo dhiiste hoo gizee gabbaatti nutuu ni garraami? Himuufitti hin jiru, ani Oromoofis himutti hin jiru, ani isuma tanaa arrabsu jira, akka hudduun ta'e gabbaati jeeni. Lakki, meekin jeeti, dhagahi ibsaa keenya, meekin jeeti. Ayyee. Laal, waasii himuu mee, waasii himuu kana akka obboleettii tiitii takkatti hima. Laal. Mee naa himi. Mee na caqasii, wayin siima. Faashinni nama arrabsan dabree jira. Laal, tamaayikii achittuu Arrabatti meeshaan jira amma guutte isaan. firraa haasoitan. Firraa dhiisaa miciyyoo tana, firraa dhiisaa, miciyyoon tun daa'ima. Wayi. Mee meeshaan ta'e Firraa dhufaa dhiisaa. jira tarraasoo. Guutuu as gubbaan agarreeti. Ta gabbaatee guutuu ta Tamurti ganaa guutuu gabbaatu fi nurraa dhiisa xaafarsoo baay'ee. faamu. Ay. Maayikii tun maa kana garaa isin gubde qooyis? Ijoollee argeetana maal isin goote miciyyoon tun? Firraa dhiisaa. Dhagahi Muniira. Sammuu Ati dhukkuba dheengadda sammuu mana kee isin taate banattee miciyyoon. teessee, Muniira dhaggeeffadhu. Ati dheengadda mana kee banattee teessee hudduu nama guddaatii fi hudduu arsisii nama guddaatii dhufee jechaan jirtu. Sambar ta dhufteen an ta dhufteen himee bar, ta dhufte bar, san ta gabbaate. San ta gabbaate Gadi hin bar. baane kaa hudduu arsisii tamtuutu gabbe. Si erguu keessaan. Deemnaa erga amma amma Maayikii gabbuu laayifii kanarraa hin gabbuu cufadhee deema. Maayikii ni tuytaa kana. Wallaahi billaa hin tokko, qasaman billaa. Haya, kaasi maayikii. Haasii miti. Haasii miti. Laala. Dhuguma wanni san yoo jiraatte, yoo dhuguma wanni san jiraatte, nuti walumaanuu bannee jirra, dhabamnee jirra. Anis na gabboon kiyyaaf hin qabu. Niin qabaa si alaa sii galee. Wallaahi. Wallaahi, ati kamii shakkii qabdaati? Egaa ani akkamittiin shakkii hin qabne? Namni miidiyaa akkamitti qaba meeshaa alaa? Yaa Muniiraa teenya, dhalaan teenya tun ta dhabamte hin jirtu, ta hudduu alaa dhabde hin jirtu, dhalummaan teenya tunu. Sii galaa? Dhalummaan teenya tunu ta hudduu alaa dhabde takka hin jirtu. Sii galee? Maal osoo yaadduutii isiin teessee qaama isii namni irraa waraaba? Isiin tun maal yaaddi? Maal taate? Sanuu nama keenya biraa hin miti, nama kutaa biraa biraa qabdi. Maal taateeti hanga maal yaadduu, osoo maal yaadduu, osoo nuti jabduu teenya jennee eeggannu, kutaa nama kutaa biraa biratti if xiqqeessuun maaliif dhufe? Maa kutaa biratti biratti if xiqqeessuun tun isiif Waasiimu. Normal wanniidha. Rowaashina moo Haya, kami waasiimu. maaliif mana Ati barbaachise? Tole wajji haasoyna amma tasgabboyne wajji haasoyna naa beeti. Ani isin hojii illee haasa'uu hin fedhu garuu immoo har'a si hojii haasa'uu hin fedhaati. Na caqasi gurraan. Maayikii kutaan biraa yoo gabbaafte rakkoon qabu kutaa biraatii jenneeti anaannanna. Mee dhuguma rabbitti miidiyaa kanarratti akka nama ijoollee akka ijoolleen harargee maayikii xiqqeessitutti guyyaa tokko meeshaan si ala jiraattee jiraachuu baattee miciyyoo tana kutaa biraa namarraa dubbatu ijoollee harargee malee nama biraa agartee ati. Akka itti Oromoon seera jallaa abbaa mursiisanii jan. Mee ati akka nama tokkootti nama ijoollee harargee malee maayikii xiqqeessu agartee beektaa? Takkittuma tana naan jee. Ee harkee. Eenyufaa xiqqeessu jira maayikii miidiyaa kanarratti? Walloonis dheengadda arrabsaa turte taakka ji. Gaggaragalchee arrabsaa turan. Sunis walloon sun harargee miti taakka juma ji. Jimmaanis ammoo duroo gaggaragalchitee arrabsaa turte laama ji harargee miti ijoolleen saniis. Arsiinis hafarsoonis maayikii tana arrabsaatuma ture. Arsiidha kunis. Anis arrabsaatiin jira an harargee miti. Silxeedhaan. Sigalee an silxee maafiin isii tana arrabse. Haaya ati akka nama maayikii arrabsuu tokkotti bakka uummata nama maayikii arrabsu guutuu bakka bu'ii naa deebisi maal balleessite miciyyoon tun. Ooyiruu teessan irra jirti. Okay, thank you. Galatoomi galata akkana gaafii wal gaafattuun bara namni waliif gala. Gaafiin san fudhatama dhabdee fudhatama dhabuu baattus namni gaafii gisee wal gaafate walumaaf gala. Atis asumarra gaafii takkaan si gaafadha. Fakkeenyaaf ati intala Oromootii mi Muniiraa Oromooti. Muniiraan ta Oromoolee ta'uu baatu Muniiraa Mahammad Mahammadii dhale. Mahammad ammoo ifiin dhalle. Hanga ati nama taatutti si guddisee san booda ati ta hawaasaati. Hanga yoo dandeesse hawaasa keetiif taata yoo dadhabde maatuma teetiif taata akkasii himi. Okay. Ati egaa Oromoo taatee rakkinni Oromoo tokko dhufee rakkataan Oromoo tokko dhufee Muniiraa teenya ni dandeessa. Maallaqa kee kiishaan baasini sagalee qabdu qofaan dandeettii qabdu qofaan sagalee naa tahi akkaan gargaaramu. Sagaluma qofaan na dhageessisi rakkina kiyya kana hawaasa naa dubbadhu yoo siin jee lakki an Oromoo mitii jetteeni ooftee guyyaa Oromoon biraa dhufte ati Oromoo taata. Gaafa sanati maal jaamta? Eenyu jaamtati? Gaafa ammoo namni rakkataan dhufee rakkoodhaaf si dhaammatee sagaluma qabdu qofa sagalee naa ta'e siin jee an Oromoo mitii waa'ee Oromoo dhiisee jetta. Gaafa ammoo rakkataan biraa dhufe Oromoo taatati. Gaafa san eenyu maal jaamtati? Eenyu jaamtee jaamamta? Ayyee fixattee carraa naa kanne. Tole. Ani jaalibsaa fakkeenya beekadoo jaalibsaan yoo amala gaariidhaan na dubbise yoo amala gaariin natti dhiyaate waan inni barbaade niin godhaaf hajaa isaa. Ammoo jaalibsaan dhufee yoo humnaan waa kana dhiibu taate takka arrabaan dirqamaan na goosu taate jaalibsaa miti haadhati yoo qabrii ol deebite waan takka hin godhuuf takka jee. Uummanni biraa kan isin sagalee taatuuf san maayikiidhaan waan adda godhanii fi maayikiin isa sanii isaan sanii goote yoo ka jiraatu taate natti himi takka. Uummata keessaa dhalatteehu kan isaan humaa hin godhin diddee uummata keessaan dhalataniif maayikiin jaalala maal qabaatteeti isaan san isin dura tursiti. Tokkoffaa. Lammaffaa yoo isin amala gaarii hin qabaanne dirqamatti funyaan lafarra hidanii nama arrabsaa haadha namaa xiqqeessaa isii xiqqeessaa isin dhiisi isin kaalagaa kana dhiisi haadhaa fi abbaafuu namni waa godhuu hin danda'u. Damooza kafaltanii fi kiraarraa kafaltanii bakka san keessa immoo akkuma Oromoo taanii Oromoon taanis kiraarraan kafaltu isinis kiraarraan kafaltan Oromoon taan ammoo kabajaa fi jaalalaan gaafatti. Kabajaa fi jaalala dirqamatti hin qabdanii amala gaarii maaliif gaafachuu dhabdan? Eega isin amala gaariin osoo isin arrabsin gaafatte Oromoo jira bakka kana miidiyaarra jirra. Maaliif nuti akkanaa takkaas hin xuyne akkuma uummata kaanitti nutis Oromoodha ati Oromooti nuti maaliif ija namaa gadi nu laaltaa jettanii bifa tasgabbiitiin maaliif gaafachuu dhabdan? Tana. Fixattee? Galatoo. Bifa tasgabbiitiin gaafachuu bira honneeti ol fuuneetu inumaa sijaajaa hunda jala hafnee sijaajaa nuti jala hafne illee jalaa fuutee darbite. Fakkeenyaaf akkamitti yoo nuun jette jaalalumaa fi gammachuu walii qabnuuni maayikii akkana nama kana nu gargaarii jenneen. Abshir niin gargaaraa mee asliin itti gaafadhaa nuun jette gaafadhuu dhaqii jenneen hayyama gooneef hayyee nuun jette. Itti deebine hin gaafanne boruun gaafadhaa itti hayyee gaafadhu jenneen itti deebine hayyee boru galgala goona boru galgala gargaarsifna. Walitti deebina bor galgalaa nuun jette. Abshiir jennee kaanee irraa deemne itti deebine bor galgalaa san. Silaa wal lola qabaanne baallama sanuu nuun qabdu. Bor galgala gisee itti deebinu geemii taphatu jirti. Geemii san irratti barreessinee fi geemii san dhiisuu didde. Barreeffama keenya akka duraan laaltu har'a laaluu didde. Guyyaan geemii ree guyyaan baallama barreeffama laaluu didde. Mucaan san mucaan silaa nuti irra lolaa ni turre kun si biraas dhufe, Aslii biraas dhaqe, isii biraas dhufe, nama hedduu bira dhaqe. Atiis ilaaltee lafa dhiifte. Atiis kanarraa silaa gaafii qabdaa, si gaafannaasi garuu waan si dhiifneef qabna. Atillee mucaa tokko rakkataa tokko fiddeeni asirraan deddeemtee waan itti agartees waan itti dhabdeefu hanga dandeessu sagalee taateefi turte. Saniif si bira dabarre. Mucayyoon tun numa dadhabde malee hanga dandeettii sitti quuqama lammii sii numa qabdii jennee. Lammaffaa immoo gaafannee guyyaa akkas jennuun nu deebisuu dinnaan Asli dhayine. Asliin abshiriin gargaarsisaa jedhee mana isaa nuu banee gargaarsaaf ol baanee keessaanti dawwalanii mucaan Arsii tokko rakkatee jiru tokko san dura itti himanii jiranii hayi keenya odoo nu gargaarsisin kana dabarte jennaaniin asumaaf achi dhahee booda yoo gargaarsifne yoo kana sa'a 4 fi takka akkana sa'a 5 booda nuun jedhe. Hoggaafanni kana nuun jedhu kaanee bira dabarree kunoo qorataan ammas jala jiru kunis ni jira guyyaa san waliin itti dhahine Aslitti jechuudha. Dabarree Asliin nu gabbuusee booda nuun jedhee hayyee jennee ni gabbuune. Kasaasan ol deebisee kasaanii san gargaarsisee waan ta'eefuu xiqqoo walitti qaqqabee fi gizee nuti sila amma sa'aatiin geenyu Arsii kana gargaarsise achirraa gabbuuse. Keenya kana ol baasuudhaaf namni nama gargaare san lamuu deebi'een gargaaru hawaasaa gargaaramee jira mucaa gargaaran. Namni nama gargaaru kun tokkuma lama hin jiru. Aboo eegarra gargaarsise ol baanee mucaa kana maqaatti fuunee maqaa gargaarsaatti fuunee achirraa gargaaramee takkaa dhabee jennee gabbu'urra dhiifnee teenya tasilaa maqaa keenyaan nuti itti himachaa jirru tun maal abbaa siitiif lafa nu laalti maaf nu tuffatti osoo isiinis feemasa feemasa qabnuu dhageettii qabduu maal abbaa siitii fi namni dhufee nu gubbaadhaan harambacaa nu dhiitee nu gowwoomsee keenya achi kaayee kasaanii baafata jennee isii qabanne. Kanamaa qabachuun nuuf hin taatu. Maaliif jennaan mirga isaati. Kasaanii gargaarsisuun mirga guutuu qabu. Siigalee hin gargaar maa gargaarsifte jechuun hin dandeenyu. Waan inni hin laalin nuti ilaallee dirqamaan himuus hin dandeenyu. Kanaaf dhiifnee isii qabanne. Odoo isiin teessuu keenya qabanii gad darbanii kan ol baasanii guursisan bira teessi. Kasirra jirti siigalee. Kanaaf isii qabanne Muniira yoo siif galatee. Haaya. Mucaa kanaas bifa Akkasiin tole. jaalalaatiinis kadhanne. Tole. Tole. Ayye tole. Ayye galatoomi. Tayyib. Mucayyoon tuni dhalaadha. Keessaa ammas dhalaa bira kuttee ijoolleedha mucayyoon tun daa'ima. Isin warri as gubbaa amata 2 guutuu iyyuu jirtan kuni gargaarsa fuutanii mana Asliitii fi mana maayikii geessitan kana garga maaliif hin gargaarre tokkoffaa. Isinoo gargaarsa tiktookiin keessan namatti arrabsuu malee namaan gargaaruun ta'u eenyu isiniin jee. Tagama kiyyaa ammoo ani akka ati agarte dhuga sirri waan hangaan danda'u namaas gargaaruutti hin jira keessaanis lafaanis dhiyoo tana miidiyaa irraa hin jiru hangaan jiru sana immoo gargaaruun ture. Ammoo miciyyoo tana eega isiin gammadeessitanii barana guutuu itti baatanii gamaa gamana arrabsitan booda kan mucaan dheengadda kan mucaan dhukkubsate. San dura miciyyoon tun gargaarsa Harargee irratti hirmaattee jirti. Gargaarsa meeqa irratti hirmaattee jirti. Eega summii garaana hiixanii arboo ishiriinsaa dalagaa isii godhatanii suuraa koshooppii itti hiitanii meeshaa isii ala jira jettanii ol ooftanii gad ooftanii ilmoo daa'ima tana arrabaan dhukkee irraa kaaftanii tasfaa murachiiftanii qabsoo keessaa achi baaftanii lammada laal akka itti Oromoo kadiranii irraanfataa jiran kadiramanii irraanfatu. Eegama nama Isaati madeessitan booda dhaggeeffadhu waa dhiisa. deebisaa jara deemu No. malee waa'ee lola isitti hin kutin. Waa'ee lola isin yoo kutte No. Munira dhaggeeffadhu. Waa'ee lola sitti Dhage hin kutin dhage amma jaalibsaa. tasgabbiin haasa'u jirra. Jaalibsaa. Miidiyaa irraa laal laal siyaasa keessaa Mucayyoon baasuu fi harargee Oromoo miti. keessaa baasuu Mucayyoon miti. harargee miti. Ganaa miidiyaa Waa kanarraa amma dubbii dhabamsiifna gabaabduu dhugaan sii siima himu ani. Munira. Tole, ani amma dhaggeeffadhu akka nama tokkotti sitti dubbachuu jira. Dhaga'i, mucayyoon harargee miti. Mucayyoo ofirraa dhiisaa. Mucayyoon qoradheetiin jira. Mucayyoon Bar Arsiidha. Dhiisaa. Arsiidha. Ee Arsiidha. Arsiirra Arsii keessa hoo? Sin koomantoo. Eessa dhalattee eessa guddatte Arsii keessa? Isii immoo san bikka feetetti haa dhalattu Arsiin harargee keessaas ni jirti. Munira, Mucayyoon sanyii isii Arsiidha. Jaalibsa, assalamu Harargee miti alaikum. dhiisaa. Assalamu Dhiisaa ilmoo Gosti isii namaa maali arrabsaa Arsii nu keessa? Si koomandoo keessa Bayi gosti isii gablaan. maali? Hai, Bayi gosa gablaani. feete haa taatu. Gosa feete haa taatu dirqiin osoo nani teessanii miti hedduu teenyaa namni tafiini arrabsa. Mee Aslii kana ammaan tana mucaan kun sin Teenyaa koomantoodha laal ijoollee. teenyaa miti Asliin dhaggeeffadhu kuni Munira. Asliin Ee kuni teenyaa badii miti meeqa dhaggeeffadhu Munira. dalagaa? Okay. Ee, teenyaa miti. Kalaas eege seesanii miti jette, teenyaa miti. Kiraa ijoolleen Harargee irraa kafaltu san dhaabuu qabdi. Ijoolleen Harargee kiraa irraa kafaltu san kalaas deebisuu qabdi. Waan Harargee amma dura kiraa irraa kafaltee fi galii Harargeen gooteef deebisuu qabdi. Eega Harargeen ta'in Arsiin san kafaluu qabdi. Mashluufaa amma dura Oromoo Harargeen mashluufaa turte kafaluu qabdi. Kalaas Harargeedhaaf dhibba dhibba deebiftee. Eenyurraa kafaluu ture? Eenyurraa kafaluu ture? Inni qabdanii rasiidii katti kafaltan. Ni qabna, rasiitii dhibbaan dhibba jirti. Fidi akkas taanaan fidiiti. Dubbiin akkasii miti, obboleessa kiyya. Assalaamu alaikum jennee Muniira akka himaan Oromtichaa. So dhageeffadhu ibsaa. Jaalibsaa dhageeffadhu. Dhiifama, because yaada addaa, garaagarummaa yaadaa qabaachuu qabna. So waliin haasoo danda'uu qabna. Disagree fi disagree'n jiraachuu qabdi. Walii galuu fi walii galuu danda'u jiraachuu qabdi. Asirratti Hattuudha, ተመሳሰል Qabu bakkaatee. Nama waliin warra buusuu fide. dubbii